Toree tottooba'a awusoo nasiroo duuleen faaka hawwasiin leenjisoo diigaa. Harka laachuu dinnaan harma muran, harka kennuu dinnaan harka muran, sanyii balleessuudhaaf isa garaa biintuudhaan adamsan, gochi afaan nama hin dubbannees hedduu kan hafan. Achi booda walirra geessinee salaannee salaannee jiru. Assalamu alaikum. Waalaikum salaam. Assalamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Allah deebina kun alhamdulillah. Salaanni kun irratti gaafatanii ifaa duraan jiru gubbaa ifaa biraa nuura dabalanii deemna maashaallah. Alhamdulillah gaafa inni gosa irratti maashaallah imaana nuura tokko qaba. Agartee gammachuu takkaa itti dhagahama, gammachuu duraan hin arganne argata jechuudha. Maashaallah. Isin dura deemtanii Isin agarsiisa. Nuti mana fincaanii seenneeti isin booda salfii booda. Ati duwwan baatee kun sanoo. Hundaafuu meeta duraa gitta duraa sanaa taate rabbi sirraa qeebala. Isin dafa maashaallah. Armantan harka faayee gartee sagal salaataa godhadha biraan maashaallah rabbiin irraa jaalatu. Akkamitti walti gartee rabbi walti haadha kun itti jechuudha kana. Maashaallah iddoo takka du'aayii teenya nuti isaan goonu keessa gartee san dura. Maashaallah gartee qabatamtee fi jettee jirtu laala mee garee gosa irra mee akka waan ifanii jiran. Ifanii jiran bara maashaallah. Abshir abshir, bismillah. Bishaan fidaa? Haa, bishaan ni jira, ni jira. Wanni hundi ni jira maashaallah wala. Saala loo saala loo. Saala loo. Jaami mataan ilaalu. Yaa tana ilaalu darsiin takka geessee jiru. Yaa maal nu dararta yoo deemuu feete ta'e keessa. Maal zaati maal jettaan? Silaa wanti deemnu illee bareedaadha ni beektani. Asii silkii ilaaluun faayidaa hin qabdu yoo achi Amma deematummaan qaree qodha kee. Faayidaa keessatti silaa agarte. Kitaaba abba takkaan ta'e kitaaba abbaa miliyoona takkaa silkii tana eessa taa'uu danda'a? Ayyee. Garuu irraa illee fayyadamuun hin jirtu mariisin. Waanuma taa'ee ilaalu. Ayyee. Ani deemaa isinitti haala. Rabbi silaa. Duyda lukkuu siif haa ta'u karaa. Laga. Maashaallah wallahi. Ati warra karaa kanatti araadaadha warra caaltee Midhaan jirta. jannataa agarte. Raawwanis yoon tan tanarra caaltu fidee isin agarsiisne Haa laala. biyyaa kitaaba maqaa wallahi. Nu as qabsiise kaa Haa xiyyaa biraa kana. soo yaada feeti. Isuma kana eegalchiisne yoo naamusa firraatti Haa goosine karraa soo malee. isaan dheessuutiin qaleen darbe beeku. Sayoon irraa gara daawwaa jeenni beektaa mee amala isaa. Nama Gabbeetiin darara. qabsiisee dhufame. Ishiin irraa nu as qabsiisite. Qabsiisee dhufa. Ayyee ayyee saayoo kee. Haa haadhaaf jirjiraan takkumaan qabsiisee dhufe irraanfadhee. Akkasi. Qabi qabi qabi. حيا ومن ثم فارق الدكتور نواكي محمد سعيد رئيس جمعية أطباء القطاع العام وأخصائي Akkana baruudha malee. Xiyyaan nu dararee bar yeroo hunda daawwaa jee. Aaruu irraa aarsuu wayyaadha boo. الواحد. Laal addunyaan guutuun akkana olii yaadee laal ta'e. Agartee? Dhufan dhufan. Dhufan dhufan. Aku jara. Tana isa kanya. Aku kaya kan. Tani kan dia betul dah. Hayya, hayya namadde. Maali? Namadde. Namadde. Awwa golee sheekumtuu yoo dubbisa yaadii gaffachuun amma dura illee Aarri jiru karaa biraatiin seenee saafamanii ta'a. Warra kanaa uffisee kan biraa jirti. Awwalee namaa deemsa. Awwa bishaan. Bishaan taa'anii. Kanan Deem sodaa miti awwa. Soda. Isin qoy mana hordoraa hidhamee isin. Isin mana hordoraa hidhamee. Kuna sodaan deesinna. Awwa qalbii qalbii tolcha. Bismillah. Ittiin qaba. Kuna sodaa kana baasa. Bismillah. Bismillah. Koi sodaan banaa fi Bishaan tokko irra nagaa. sodaan sodaan Kan isin gaaru isin gaaru foolii mana haamaa fi mana laalaa. bishaan sana tara nagee. Bismillah. Bismillah. Alhamdulillah. Rahmaan Rahim. إياك نعبد وإياك نستعين. أو برزقي فايدة. الحمد لله. Awwa mallee takka takka dhugi. الحمد لله. Dhugi dhugi. ما شاء الله. Dhugi takka. ما خير عشنا خير. Gaas dabarsa. Sodaan ni dhaabbataa. Gaas dabar. Achi achi deemaa achi bishaan furaa furaa. Aduu keessa deemaa sababa. أبو تخش ما بيقولون فولا بقى أنا بس أنا بركو فيني كبر نو. Dabar kan sekolah mana jangan. لا حول ولا قوة إلا بالله. أنا فولا ما Awwa dachiin naan jedhee bara. بريدي. أنا برا يمكن بركو فيني قالوا قالوا كوا كن سوارنا ويا كيس ما ويا كيس ما جوا. Kan isa waliin afaan saamalee. فولا ثم فولا تون. مين فولا زي ما مين. فولا تون أنا كنت تعال لين تعال ما أنا. أنا تفكر من فولا برا من خوف جرا. برسي. أوه خد. ما لو نسرق بس خد خد. Maal gata. Wanda bersih juga sudah walau karena ada apa? Tidak. Aku bersih ini kenapa malah? Hai, wanda saya anu baru kerja di luar dan juga kali dari depan nak kapste. Amma beri yang ini. Bara bara isaa jiru. Malah kinan. Wanda ni saya kapste. Bersih kita itu nanti waan kan arah ada bu malah. Namaa dhugaa. Amma mana sih kuni sentuh juga mana berada juga. Namaa dhugaa. Ayyoon dila kana kam taa'ee dila kana duwina namaatu dhufee. Kana jechuun gaafa ganda guutuu dhugaa namni tokko namni seera ala namni biraa san jiru ni. Abu bareedni dargaggoo bareedaa ijoollee jechuun bishaan lagaa dhala maashaallah. Mana kanaaf ni wayita jechuun aara irraa taasisanii siyaaratti kan jechuun wanni kun tokkoffaa qaama maatiillee somba maatiillee miidhaa fi waan hamaadha maaf godha. Lammaffaa qabeenyi illee gartee maallaqa illee gurguruun kun siraa keessa gala jechuudha. Maal jennaan keessatti isin amma Ana itu tak kena iwan kana isin ketik dia baru bisa lo presa yang kerti yang itu ngerti orang nasi agama akka malee qalbiin jabdu du'a. Maal inni rabbi ya. Rabbiin waan kana sanaan jaartu. Tokkoffaa waan kana jechuun akka tasaa taa'ee presa yoo dasra jibaane mana hayyatti jechuun galmaa mana hayyatti mana hayyatti jechuun mana hayyatti torbaanee wajjin mana aftaa mana haadha akka tasaa dhufne. Ani laata kama ni beri isin kana kan kana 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 waan kana kullu tibdestin isin biya kulen. Itu qalbiin jabte walakin Rasulullah alaihi wasallam hadis Abi Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu warda fakkeenya nama gartee nama gaarii fi fakkeenya nama badaa yeroo haasawu innama mathalu al-jaliisi saalih wal jaliisi suu ka haamil miski wa naafiq al-kir ya Rasulullah alaihi wasallam fakkeenyi nama gartee gaarii saahibiiti fi fakkeenyi nama badaa saahibii akka nama shittoo baatee deemuu fi akka nama buufaa yookaan gartee waan gartee sibiila beeksan waan ija gartee ibidda oomishamu waan san baatee deemuuf jedhan. Sigalee wanni gartee si nyachaa yookaan si garaa jedhama biyyaan. Nu gara. Maal jennaan namni shittoo baatee deemu sun tarii shittoo sana maallaqaan irraa bitata. Takkaas. Yoo haa gartee akkamittuu si kana hoo shittoo sana hodhiyee. Lammaffaa yoo gartee maallaqa siifillee kan baate maallaqa illee naa gurgurtee irraa bitata. Yoo siifis kan nu baatee siifis gurguruu baate fooleen isaa agartuun foolee gaariidha jechuudha. Nama isa Rasuulli alayhi salaatu wasallam nama namni maayifaa namni nama gaarii saahibee akkas ta'a jechuudha. Fakkeenya nama mataa saahibaa jennaan namni nama mataa saahibu yoo fi isa gortee namni gartee yoo gartee matalan buufaa buusan jechuudha kan waa gara buusanii yoo saahibdee foolli isaa agartu foolii achii isaa agartaa dabalataan ammas hin huccuutamtee nama gartee bisoo sirra dhubaa akkas jechuudha. Namni nama mataa saahibee hamtuu adda addaa isa godha. Rabbi subhanahu wa ta'ala. Sumaaf bangeessu waan jiru. Yawma yu'addu zaalimu alaa yadayhi yaquulu yaa laytanii ittakhaztu ma'a rasuuli sabiila jedhu guyyaa gamaanni. Guyyaa namni gartee qofii cinine guyyaa gartee zaalimni addunyaatti gartee lubbuu fi shirkii waan rabbiin jibbu lubbuu isaa gartee wasakeesse. Guyyaa qiyaamadhaa osoo gartee addunyaatti namni gaarii tokko saahiba godhadhee jeetti guyyaa gaabbuu dhufe obboleeyyan kiyya maal maal obboleeyyan islaamaa. Waa hedduu akka jira. Wanni nurraa hookan namoota akkamii Akkanuma keessatti hin jiraatu. Maal nama gaarii ture inni nama gartee absee nama gartee mucaa nama ajaa'ibaa ture. Barreessaa yoo nama gartee tas yeroo ta'e gatee rabbi isaa gabbara azaan as jirtan agarra yeroo hunda jechuudha. Isin ammoo wayita isu duwwaa gadi waan akkasii waan akkasii waan haaraa gabaa kana waan fokkataa argitan isin irra bareedu isin tokkoffaa shawaa biitii eeggatu jenereeshinii ammaa kun isin eeggata namni biyya kana jijjiiru isin namni biraa hin jiru. Isin galee saniif yoo ni gartee waan kana irraa fagaattan qalbii teessanii fi lubbuu teessaniif illee biyya tanaaf illee dhaloota keessanii maatii keessanii illee irra gaariidha. Addunyaa fi jechuudha. Bareeda kiyya maal jennaan guyyaa akkasii dhufa guyyaa jabaadha. Guyyaa gartee guyyaa nama gartee osoo addunyaa irratti saahiba gaarii filadhee guyyaa sana akkamiin ta'a? Guyyaa gartee namni nafsi nafsi iyyuu dhufa. Addunyaa kanarra namuu hin taa'u. Ganda addunyaa kuni ganda gartee keessatti hafuura baatan malee ganda keessatti taphatanii miti. Gandi itti hafuura baatanii itti argaan guyyaa qiyaamaa ganda gartee akiraadha jechuudha. Isin galee sanyii qulqullina kiyya rabbiin isinirraa jaalatu. Akkas gartee du'aan isin godha. Rabbiin waan fokkataa rabbiin isin haa tiisu. Waan hamtuu jaan hundarraa rabbiin isin haa fageessu. Khayrii waan jaan hunda rabbi isin haa daleessu. Isin dhaloonni gammaan tanaa kun gartee ijoollee waa hundaanuu barnoota hundaanuu gartee gaa ta'uu qabdan jechuudha. Maal jennaan tokkoffaa jechuun isin waa hedduu isin eeggatu jechuudha. Garuu akkuma beekamu akkuma hayyuun gartee Oromoo yeroo mammaakuu jedhan dargaggeessa jechuun lafee ibiddaa jedhan. Namni lafee ibiddaa hin qabne namni lafee ibiddaa hin qabne lafaa dhufee dhaabbatu waan ta'eef.